Jirtu? Maal jirra qe'eerraa buqqaanii jettanii? Eh? Eh? Guyyaa tokko hin jiraattu. Eh? Nu waa'ee kanaa waggaa meeqa dura dubbachaa turre akka akkas ta'u. Oromo tokkoomaa waraana keessan duukaa hiriiraa yoo tokkoomtan yoo waraana kana duukaa hiriirtan ifa argitu jenne si'a meeqa iyyaa turre jechuudha. Dhumi isaa garuu dudduuba dhuftanii nuumatti hirmatan jechuudha. Jechaan turre? Eh? Waraana kana shiftaa jechaan turre? Hattuu jechaan turre? Nisaa jechaan turre? Garuu isumatu harka isin irra qabaara kunoo. Eh? Isuma qawwee isiniif fidee dhufe laa kunoo. Karrasaa isiniif fidee dhufe isuma laa kunoo. Eh? Silaa mootummaatu lafa kee kabachiifadhee waa sii kennamni. Eh? Akka mootummaa hin qabne hubadhaa jechuudha. Qabduu mootummaa? Qabdan mini? Waraanni kun waa sadii isinirraa lolaa jira. Tokko mootummaa lolaa jira, lama Amaara isinirraa lolaa jira. Sadaffaa immoo Oromoo matee isaaniif kan basaasaa jiru lolaa jirra jechuudha. Waraanni kun waa sadii isinirraa lolaa jira. Isin immoo waan meeqa lolaa jirtu mee? Lolaa jirtu? Lolaa jirtu jechuudha. Abbaa fi alaame. Kaleessa dheengaddaa waa biraa duubee waa dhoksaa turre jechuudha. Dhoksaa turre kaleessa dheengadda isin. Amma garuu dhaaphaa fi laalaame. Kaleessa dheengadda tokkummaa hin qabdee mi'a tokkummaa godhaame. Saba tokko mira kan waa hundumaa injifata jechuudha. Har'a tokkummaa hin qabdu taateennaan. Har'allee isa sii baata jechuudha. Ari'amaa jirtaa, qe'ee kee irraa buqqa'aa jirtaa, manni kee gubachaa jira. Akkasumni tokkummaa qabaattennaan si gubee ari'a garuu. Saba tokkoomeef nama tokko mira kan waa hundumaa gochuu danda'u. Ammallee as teessanii iyyaa jirtu, hin goone jechaa jirtu. Jecha ta'uu danda'a. Jecha kana jijjiiraa bee. Tokkon taataan ta'e tokko booddeetti deebi'a ta'e tokko mirgaatti fiiga ta'e tokko kallattii biraan deema taani ammallee booddee watti deebituun baqattu jechuudha waan biraan jiru. Tokko taatee deemtee deemta jennaani waan barbaadan. Oromoon galaana moo galaana min? Isin haa godhu mee. Oromoon tokkummaa dhabee waan dhabee hin qabu. Kunoo dargaggoo akkasuma bareedu isin hidhatee dhaabatee isin lolaa irraan. Dargaggeessi kun waan tokko dhabee miti. Nama barateedha. Nama jireenya isaa dhiisee dhaabatee dhiisee isin lolaa irraa godhu. Kaleessa dheengadda garuu rasaasa tokko bukkee dhaabachaa ture. Har'a garuu isin bukkee dhaabatee isin fiigee dhaqee achitti wareegamaa jira. Isin mee dhaaphaaf ilaalaa bee. Horii diinaa yoo isin bukkee dhaabatan dhossaa jirtu mee hin dhossinaa. Diina baluu jedhatti amma of keessaa yaasa. Yoo isaan hin qulqulleessanii jijjiirama arguu dandeessu jechuudha. Burreen teenaa dara. Diinolti. Nola du'i. Nola. Nol. Biyya keessatti yoo duute gootummaadha. Qawwee si si- qawwee ta'uu qabaattee nan sadii afurii kachuu dandeessaan. Ni kattu? Ni katta. Manaallee qabda ta'an baasii loli. Hin Sodaatin. Ol utubaa. Yoo achi isin nu gargaartan nuun immoo asii waan biraa gochuu dandeenya jechuudha. Yoo jabaattan jijjiirama agarsiistu. Yoo harka qabattee deemtan jijjiirama agarsiistu jechuudha. Hin baqatinaa Oromoon baqachuu hin qabu. Qabdu baqachuu. Tokkummaa qabaannee nama baqachuu ni beeku. Kan namni akkas ta'aa jiru, kan akkas nu gochaa jiru yeroo hundumaa tokkummaa dhabuudhaan waan biraan jiru jechuudha. Sabni tokko miti jijjiirama agarsiisa. Tokko tokko taateetti kan isin agarsiisu qabu nama xiqqoodha. Garuu xiqqeen sun tokkummaa godhatte jechuudha. Siillee akkas tokko taatanii ol bukkee dhaabattee jennaani lakkeetichi fiidda jennaan isin baqatte jechuudha. Garuu yoona meeqa bitamee jira? Eh? Waan meeqaan ol keesseera kanas taa'immoo yoon odeessa laatu jiraachuu waan daafisaan himaaf illee. Hin jiru? Kanas keessa mootummaa isa sitti argaa jiru rasaasa bitee meeshaa bitee sitti argaa jiruu fi odeessa kan laatu jiraachuu dandeessa jechuudha. Si tokkummaa qabaatte garuu hundi isaa sirraa ka'a. Kan kallattii biraan lolaa jirus lolchiisaa jirus Amaara mini beeku. Mootummaadha beekaa quba qabaadha. Mootummaa mini? Mootummaa si lolchiisaa jiran. Tu dhuguma Oromoo akkati miidhamne barbaade dhufee ofiisaati buqqisa. Isa jechuudha. Utuu akkas hin duune barbaade isa dhufee buqqisan. Biyya kanatti garuu isaan kabsichiisaa jiru isuma mataa isaa jechuudha mootummaadha waan biraan jechuudha. Kanaaf isin kallattii hundumaatiin Amaaraa kallattii isaatti akkas nu gochi jechuudha jechuudha. Mootummaatu akkasi gochaa jira qofa qabadhu hundi keessa. Kan si ajjeese Agaatu olitti hima iyyaa jedha bakka. Mootummaan Amaaraa wajjin nuti dhukaasaa dhaayaa iyyaa. Kan jeena itti fiigaa iyyaa sodaatina. Waan qabnu nun immoo isin bukkee dhaaban. Nagaama. Humna qabnuunis waan nuuf dheeru isin bukkee dhaabanna jechuudha. Isin jabaadhaatii socho'aa. Isin jabaadhaatii dhaabadhaa dura. Wareegama gogaa moo kaffalinaa. Du'an ta'an du'inaa. Dugdatti gattee duurraa garaatti gattee duurlee filannoo qaba. Baqachaa duun kee nolaa yoo sitti dhukaa taate duun kee ergiin olu ta'e ofitti fiigee ajjeesitu. Du'a galata qabu. Jabaadhaa. Akka nama qateetti hafuu dhiisu maltu yoo jabaatan. Akka buqqaateetti hafuu dhiisu maltu jechuudha. Yoo tokko taate yoo jabaate jechuudha. Tokkoon taanu taanee alkool qabannee sochootaa boqqoon kee baqachuun kee namatti fufaa jechuudha. Akkasumani kanaaf tokko taana. Tokko taana. Rabbi tokko nu haa godhu jedhame. Yoo tokkummaa qabaanne kan waan hundumaa harka keenyatti gashan. Waraanni kun immoo isiniif dhaabachaa jira. Isiniif beela'aa jira. Isiniif dheebochaa jira. Isiniif qullaa deemaa jira jechuudha. Oromoo isin jiraadhaa yeroo jireenya dhabeef kan socho'aa jiru jechuudha. Kanallee sirriitti hubachuu qabdu. Nama hin illee himaa kana. Qaafa goo dhaabatee waan taane haasaa illee himaa jechuudha. Beekuu dhiisuu dandeessu. Kanaaf harka ol qabadhaa socho'aa. Yoo tokko taatan waan hundumaa jijjiirtu jechuudha. Tokkummaa guddaa dhala. Loltu mini? Eh? Dhiisu hin buqqisu. Eh? Waan qabnu ol ilaannaa jechuudha. Rasaasa ijoollee qabannaa isin ilaannaa jechuudha. Isin immoo barbaaddanii fudhachuun isinaa. Isuma ittiin diinachii fi mootummaa itti dhukaasaa jiru ija tokko isin lakkaa'ee isin laachaa oolee ijoolleen. Isuma ittiin mootummaatti dhukaasaa jiru hir'isanii isinii kennan jechuudha. Ammallee isin laachuu dandeenya waan qabnurra. Isin garuu harka ol qabadhaa jabaadhaa. Yoo jabaattan yoo hamilee godhattan jijjiiramatu jechuudha. Kanaaf baay'ee haasawaa tan nama taasisaa haasawaa tan. Haasawaa